kan afur qulqulluu waaqayyo tokko aamiin. Kiristaanaan kiristaanota amanuutiin amantoota afur qulqulloota kan jedhamtan maatiiwwan haadha keenya qulqulleettii dubaruu Maariyaam akka mul'atan akka sa'aatii kanaaf daga kana keessan aamiin. Waaqayyo akka badii balleessa keenya lolutti lakkoofne akka gaarummaaf fira laafummaa isaatiin sa'aatii qabnuuf daga qabnu kee maqaa waaqayyo kan ulfaatee kan kabajame haa ta'u aamiin. Akkasuma isa bira waamnee ishee biraaf hin dandeenye haadha isaa kan taate haadha saba hundaa qulqulleettii dubaruu Maariyaam galanni ulfinni haa ta'u aamiin. Akkasuma ergamtoota wareegamtoota dukkaboota qulqulloota akka aangoo isaanii samiirratti galanni ulfinni isaaniif haa ta'u aamiin. Akkasumallee bakka ayyaanota guyyaa har'aa kabajamanii oolaniin sin gahee hordoftoota chaanalii yuutuubii kan kootii kan na tajaajiltan akkasuma sheera kan qannaaf gootan akkasuma immoo sabiskiraayibii gochuudhaan maatiin naaf taatanii jabaadhu kanaan jettan dhugumatti waaqayyo gooftaan sinaa eebbisu. Sinillee jabaadhaa jabinni keenya walumaan ta'uu ijoolleen tawaahiduu hundumti keessa wal jabeessuudhaaf wal gargaaruudhaaf walii yaaduudhaaf walaa jabeessin sin jedha. Akkasuma immoo chaanaalii kootiif ijoolleen haaraa teessanis sabiskiraayib laayik sheer gochuudhaaf nutti makamaa sin jedha. Maqaa waaqayyootiin sin gaafadha. Walaloo gabaabaa qabadhee dhiyaadha. Mata duree walaloo kootis hin kutufannoo koo jedha. Qaxxituma gara walaloo kooti turtii keessan ana wajjin hanga dhumaatti na wajjin tura. Turtii gaarii. Hin kutufannoo koo fannoon koo amantiidha lallaba fayyaa koo tasa ofirraan kutuu kutadhaa morma koo dhiiga koo lola'uu hanga lubbuun jiru saayyaasa keef jedheen ani fannoo koo hin jiru saayyaasa keef jedheen ani fannoo koo hin jiru. Waan hin beekneef malee sila situ gaabbaa dhiiga namaa jiskitee addunyaa keenya fuudhaa gadaama gadhiistee kan nyaara haddattee mee nama gorraastee maaluma argattee mee nama gorraastee maaluma argattee. Maaliif na sobdaa fira koo fakkaattee egaa amantiin koo siyaasa siif taate sabboonummaan kan koo namarraa gaariidha oromummaan kan koos gumeedhaaf gadduudha. Ati eessa fiddee gara jabina akkanaa kanaadha kee dhooftee kunuunsiif salphina kanaadha kee dhooftee kunuunsiif salphina. Ammas tanimaa kiristaanummaa koo fannoo koo tan ibsaa sabboonummaan kiyyaas siinis qixxeedha kiristaanummaa koo eegana jibbitee oromummaa kan koo gaafasuma awwaaltee siyaasa keef jedhee siif hin ta'u raatu hanga lubbuun jiru hin kutu fannoo koo hanga lubbuun jiru hin kutu fannoo koo. Mee maafan kuta fannoo koo dhugaanaaf mul'ata koo ittiinan beekamaa tawaahidoo ta'uu koo dhabee jiraachuu hin danda'u. Egaa morma kootu cita malee ofirraa hin kutu taasumallee guyyaan cubbame eegalee morma kooturra jira har'allee guyyaan cubbame eegalee morma kooturra jira har'allee. Ilaali yaadiina koo inni natti gungumtu halkanii fi guyyaa kan natti dadhabdu cal jedhimee narraa eeyyeen kiristaanaa sodaadhaan alatti hin dubbadhaa natti hin gungumiin sodaadhaan alatti hin dubbadhaa natti hin gungumiin. Dhugaadhaa ani kiristaanaa hin kutu fannoo koo dagadheen hin sobu siifillee hin kufu guyyaa tokko illee. Cubbuun ofirraa qabaa kan yoomuu faqqabnee laphee korra jira fannoon narraa haqee laphee korra jira fannoon narraa haqee. Osoo morma koo kutteeyyuu dhiiga kootu kiristaana jedha guutumti qaamni koo ragaa bahuuf qophaa'aadha akkuma Giyoorgisaan sodaa malee dubbadha mootummaa waaqayyoodhaafis of laachuudhaaf kutattuudha mootummaa waaqayyoodhaafis of laachuudhaaf kutattuudha. Qaarqoos mucaan xiqqoon kan haadha isaa jabeessee jedhuudhaan kan laaftee mucaa isheetu kutachiisee ani kiristaana jedhee dafee keessa lixee jabina amantiisaa ergamaa waaqa argisiisee. Jabinni amantiisaa ergamaa waaqa argisiisa. Kanaafuu anis kutattuudha saalfi tokko malee kanarra gaaba'u egaa anas amantan taanaan kiristaanummaan koo dhiiga koo keessa nafaa lafa bu'uus illee ni dubbata akkamiin ukkaamamee hafaa akkamiin ukkaamamee hafaa. Dhiiga koo kiristoosii keessa kootu lallabaa waaqayyo eeyyamsiiseen fannoo koo mormarraan qabaa. Ammas nan jedha kinoo ani kiristaana yommuu waltajjiirra baheenis ibsaa dhugaa hin awwaalu waltajjiirra baheenis ibsaa dhugaa hin awwaalu. Nuuf qaraaniyoo kan ta'e qulqulluun amana amantii egaa mee kootta ilaalaa yaa warra shakkitootaa egaa mee kootta ilaalaa yaa warra shakkitootaa.
Qaraaniyoo gubbaatti gooftaa ilaalaa kan ture ergamootas dhageenyus achitti ija kan arganne dubaroo haadha Yesuusii fannoo jalatti kan laatamte kan ilmicha Waaqayyoo fannoo kabaja hunduratti hunduu yoo barbaaddanii koottati ilaala hubadhaa eebba fayyisaa kan taate qaraaniyoo kootta fudhaa eebba fayyisaa kan taate qaraaniyoo kootta fudhaa. Kiristoos fannoorra oolee tawahidoo kan lallabee jalqabarraayyuu eegalee dhugaa kan qabdu maaloo kootta ilaalaa mee warra shakkitootaa gad of qabummaa seenaa qaraaniyoo mana amantaa gad of qabummaa seenaa qaraaniyoo mana amantaa. Taaba qaraaniyoo irratti haadha gooftaa argannee karaa Yohaannis birattuu badhaasa kan fudhanne baraan ishee qabnaa baraan laachuuf galataa kootta seena ilaalaa qaraaniyoo mana amantaa kootta seena ilaalaa qaraaniyoo mana amantaa. Dhiiga gooftaa qindeessee addunyaa qulqulleessee ergamoota baay'ee qabnaa marsanii kan ishii eegan warri waltajjii jirtan galchaa fi waaqaaf galataa ammas kootta ilaalaa qaraaniyoo mana amantaa ammas kootta ilaalaa qaraaniyoo mana amantaa. Maqaa Kiristoos labsuuf dhibbina kan fudhatee dabarsee of laachuuf wangeela kan lallabsee qulqulloota Waaqayyoo toloota wareegamtoota ol seenati ilaalaa qaraaniyoo mana amantaa ol seenati ilaalaa qaraaniyoo mana amantaa. Akkasumaan hin jennee qulqulleetti mana amantii amaloonni ishee hunduu kan taate dhiiga gooftaan ammas hin qabnu jijjiirraa tawahidoo koo barootanii koottamee ilaalaa ni boqattu qaraaniyoo mana amantii koottamee ilaalaa ni boqattu qaraaniyoo mana amantiitti. Aamiin aamiin jalqabsiisee kan na xumursisee kan na jalqabsiisee abbaaf galannaa ta'u ilmaaf galannaa ta'u hafuura qulqulluuf galannaa ta'u amma bara baraatti osoo tole laayik sheerii gochuu hin dagatina turtiin keessan turtii gaarii kan walitti deebinutti turtii gaarii Waaqayyo